Sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Jamaal Aliyyi nama waan afaaniin ja'an guutuudhaan beekaman, waada seenan guutuudhaan beekaman. Takkaa akkana jeellee nama dura bahee akkana beellama seeneellee hin beeku. Nama waan beellama seene umrii isaa takkaa guutu malee dhiisellee miti. Warri wajjin turre na beekanii, inshaa Allah. Dheengadda akkuma nuus isinis waliin dhageenye, muhaadaraa cufinsa majlisa sheekota keenyaa, cufinsa majlisa Bahrul Uluum irratti Sheikh Muhammad Toofiqiif konkolaataa ittiin bobba'anii galan ni binnaafii ja'anii waada seenanii turan. Hanga konkolaataan san bitamutti matoora majlisaa fi mana isaanii jidduu ittiin deddeebi'an torbee tokko keessatti baadiyyaan seenanii daawaa ittiin godhan, bakka silaa makiinaan hin geenye hunda ittiin gayanii daawaa godhan, yeroo gabaabduu torbee tokko hin caalle keessatti mataa kiyyaan bitee sheekaaf niin kanna. Inshaa Allah yeroo gabaabduu keessatti Mahammad Toofiqiif makiinaa inni itti deemu bituuf murteessinee jirra jechuun saanduqa kiyyaa wajjin. Allahu Akbar! Hanga makiinaa san isinii wajjiin waliin marihannee, hanga makiinaa san waliin marihannee maallaqa wali qabannee makiinaa san isaa binnutti, insha Allah ani ammoo motoora inni majlisaa fi mana isaa jidduu deemuun torbaan tokko keessatti hin fide, insha Allah. Takbir! Yogaa torba turan ta duraan duraati waada nuu seenan keessaa torbee tokkotti makiinaa yoon bitu, maali, matoora yoon bitee sheekh harka kaa'u baadhe, torbee tokko keessa matoora bitee yoon sheekh Mahamad harka kaa'u baadhe, bishaan qoriitti ni ajjeesaa jedhanii turanii baan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka bishaan qoriitti hin ajjeefne waada isaanii guutatanii jiran. Nutillee ni hir'isanii shakkii irraa hin qabnu. Isaanilleen ichirratti kan hirribne dubbatanii turan, nulleen akka isaan hirribne raga baanaafi. Torbaan tokko keessatti motoora an fiduu dadhabe, bishaan qoriittiin if ajjeesa, insha Allah, Rabbi fedhe. Hawwiin abdiin guutame ni dhugooma, as geenye kan wal fixu geenye toomaan. Hunda dursee Rabbitu galatooma, jazaa walii wallaaluunis harrooma. Sheekh Jamaal Aliyyi hayyuu qarooma, yaadaaf qabeenyaan nu fursiiftan sooma. Horaa bulaa ammallee nu durooma, umrii nuuf dheeradhaa horaa durooma. Bara isiniin nuuf qabbaneesse qooma, nageenya nuuf buuftanii nuuf wayyooma, akka waliin qoomne nu gootan toomaan. Kumkuma galatoomaa, akka waliin qoomne nu gootan toomaan, kumkuma galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota hordoftoota keenya kan toora kanaan nu daawwattan, nageenyi Rabbi hunda keessan irrattuu haa jiraatu isiniin jecha. Galaa bobbaa nagee Rabbi nu haa godhu. Nagayaan bobbaanii nagayaan galuun naggadanii tirfi argachuu irra caaltii jan sheekonni keenya. Akkasii arra shufeera ajaa'ibaa bakka isin itti hin beeynetti, ka waan isin ni beekeettanii hin beeyne beeku, shufeera akkasii duubaan teenyee imala eegaluu deemna. Sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Jamaal Aliyyi nama waan afaaniin ja'an guutuudhaan beekaman, waada seenan guutuudhaan beekaman. Dheengadda akkuma nuus isinis waliin dhageenye, muhaadaraa cufinsa majlisa sheekota keenyaa, cufinsa majlisa Bahrul Uluum irratti Sheikh Muhammad Toofiqiif konkolaataa ittiin bobba'anii galan ni binnaafii ja'anii waada seenanii turan. Hanga konkolaataan san bitamutti matoora majlisaa fi mana isaanii jidduu ittiin deddeebi'an torbee tokko keessatti baadiyyaan seenanii daawaa ittiin godhan, bakka silaa makiinaan hin geenye hunda ittiin gayanii daawaa godhan, yeroo gabaabduu torbee tokko hin caalle keessatti mataa kiyyaan bitee sheekaaf niin kanna. Ammoo makiinaa saahiboota kiyyaa wajjiin walii galtee goonee jirra, yeroo gabaabduu keessatti kennaaf jedhanii waada seenanii turan. Ta duraan duraati waada nuu seenan keessaa torbee tokkotti makiinaa yoon bitu, maali, matoora yoon bitee sheekh harka kaa'u baadhe, torbee tokko keessa matoora bitee yoon sheekh Mahamad harka kaa'u baadhe, bishaan qoriitti ni ajjeesaa jedhanii turanii baan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka bishaan qoriitti hin ajjeefne waada isaanii guutatanii jiran. Nutillee ni hir'isanii shakkii irraa hin qabnu. Isaanillee ichirratti kan hirribne dubbatanii turan, nulleen akka isaan hirribne raga baanaafi. Kana qofaa Sheekh Jamal waa hedduu waan ni goona ja'an godhanii hujii yeroo hundaa agarsiisuudhaan beekamanii, arrallee akkuma dur waada guutuun beekaman san waada isaanii guutatanii jiran. Kunoo arra matoora sheekha keenyaaf daawaadhaan deemanii itti godhan, majlisaa fi mana isaanii jidduu yeroodhaaf ittiin bobba'an bitanii, handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa gannu erganii, eda karaa deemaa bulee amma magaalaa Dire Dawaa seenee achii fuunee manatti hin gallee jirra. Asirraa kaanee egaa imala keenya itti fufnaani yaada. Kanarra qaban sheekha keenyaaf karaa gaddiisa isaanilleen asumaan anna akka kiyyatti Sheekh Jamaaliin guddaa nuu galatoomaa isin qabeenya keenya qofa osoo hin taane qabeenya uummata Muslima hundaati. Isiniin boonna, isiniin mataa ol qabanna. Bakka ge'u nuti miilaaf hin dandeenye yookaan humnaaf hin dandeenye hunda akka geenyu humna nuu taatanii, nu daddagalchitanii, nu migaartanii, nu utubdanii, lafaa nu kaaftanii, akka daawaaf bobba'anu, akka deemnee hawaasa fayyannu qoonni isin majlisa laangee fiduu fi eega dhufe bira jiraachuu keessattis baatan qooda nam tokkolleen hin baatiniidha. Fuuldurattis jabaadhaa jechaa, taarraatiif guddaa galatooma, ulfaadhaa isiniin jee, kara sheemaa madda barseetiif fira isaa wajjin turtii gaarii. Ayyee, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya hundi warra isin daawwataa jirtan, har'a guyyaa gammachuuti. Gammachuu kanaas namni sababa ta'e obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Akkuma beektan, deeggarsa muhaadaraa irratti motoora ittiin daawwaa godhan wajjin itti bobba'an. Torbaan tokko inni bitee jira, torbaan hin geeni motoora nu bira bitan. Hayyee, Allahu Allahu Akbar. Torbaan sanuu keenya hin baana. Rabbiin mufaajaa nu godhanii guyyaa sanii dhufiisanis mufaajaa nu goote. Surprise uummanni zamana kana jiru tokko jechuudha. Iddoo ittiin affeeranii dhufanii mufaajaa nu godhan. Akkasuma malee oduu gammachiisuudhaan mufaajaa nu godhan. San bira qotanii qollee nama torbaan hin ga'ee mufaajaa nu godhe maas. Mufaajaa alaa mufaajaa taate. Maasha Allah. Kanaafuu sheekha keenya Rabbi waan inni jaalatu hunda mufaajaa Rabbi isaa godhu jenna. Amiin, amiin, amiin. Namoota gubbaa gubbaa Rabbi haa dabaluufi. Amiin, amiin, amiin. Isaa gubbaa gubbaa Rabbi barakaa godhuufi. Amiin, amiin, amiin. Barakaa Rabbi haa buusuufi. Amiin, amiin, amiin. Barakaa Rabbi haa Achi dhaqa achi jaa. Amiin, amiin. Da'awaa nuti ittiin goonuu fi ilmi nuti ittiin barsiifnu hundarraa isheenii qooda qaba. Amiin, amiin, amiin. Waa hundinuu waan matooraa duuba jira. Amiin, amiin. Deema achi dhaqa. Matoora kanaa miti, matoora duraanuu matoora nu ta'ee jira. Waa hundaa Matoora keenya. Matoora bituu sun ta'ee Maasha Allah. matoora nu ta'ee jira. Matoora kheyrii hunda Rabbi isaa haa taasisu. Amiin, amiin, Waan amiin. hunda Rabbiin gaa nama gadi irraa haa miftaa kheyrii ta'uu jira jedhee isheenii miftaa kheyrii ta'ee jira. Gubbaa gubbaa Rabbi haa dabaluuf jenna. Amiin. Kabajame iddoo ulfaadhu Rabbi waan ati barbaaddu ati kheyrii Rabbi sila duniyaatti harkatu qabu hunda Rabbi si haa kennu jennaan. Amiin. Illee gawaa kana waan da'awaatti hin goonee ittiin barsiifnee hamilee isheenii keenyaa kan warree eegu warra mallee Rabbi biratti ittiin qeebalamu daawaa keenya illee ikhlaasaa barsiisonni ikhlaasaa Rabbi nu haa taasisu, daawaa du'aa keenya irraa fatina jennaan. Asumaan hojii kan jazaakallahu khairan waan jennu beenu gaa yeroo guddaa. Irraa gammadne irraa guutumatti. Gammadne jira. Maasha Allah, maasha Allah. Jazakumullah Wanni daawwattoota keenya, sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Muhammad isaanis wareegamni isaan kafalan laafaa miti. Sheekh Jamaalilleen qooda isaan bahatan san laalanii, wareegama isaan kafalan san laalanii, jala wareegama gurguddaa fi qaqqaalii kafalaa jiranii. Kun amma makiinaan bakka hunda namaaf hin seentu, bakka hunda makiinaan namaaf hin deeytu, bakka makiinaan hin deeyne matooraan dhaqan, bakka makiinaan hin deeyne matooraan dhaqan. Saniif matoorri makiinaa cinaa jiraachuun akka bakka takka makiinaan xiyyan seentu yookaan makiinaan naan geessite akka irraa nafne akka geessuun si gargaara. Insha Allah namni tana torbee tokko keessatti isin biraan hin ga'e, osoo torbeen hin geenye nu biraan ga'e, makiinaan nu biraan ga'e, shakkii takka illee hin qabnu. Dursa isaanuu makiinuma dubbatanii turan. Sheekaaf makiinaa ni binnaa jedhanii uummata walgahii irratti nama kumaatama meeqaan tamiin cabee taa'u gubbatti waada galanii turanii, san duratti immoo matoora ittiin bakka makiinaan hin geenye ga'anii daawaa godhan torbaan tokko keessa ni fida jedhanii akkasuma fidanii jiranii, sanillee ni dhufti, akkasii hubadhaa jechuu barbaadeetti. Sheeka makiinaa dhiiftanii matoora maatti bitan akkan jenneef hin jedhe. Irra buusaadha tun. Tun irra buusaadha malee bakka makiinaatii miti jechuu kiyya. Makiinaan ni dhufti, tun irra buusa. Amma asumaanuu beektaa, asumaanuu namni gadi namaa akka gaditti hin faamu mala. Namni sheekan ogummaa makiinaa, sheekan makiinaa jechaa oolan. Namni gammachumaaf sheekan makiinaa bita, sheekan nuti keenya hundi makiinaa biyyaa bitu. Kuni daawaa keessaa qooda fudhachuudha malee sheekan duniyaa barbaadu osoo hin taane, hadiisa sheekan himan sana daawaa sheekan godhan sana irra gargaaruudha malee sheekan duniyaa barbaadaa osoo hin taane waan akkasiiti. Nuti osoo wannu waa ta'e deemina keenya illee deemee daawaa ni goona. Sheeka barwanna. Duriis bar numa jirti bar. Nama sheema magaalee Rabbi rahmataa godhuuf sheeka keenya mi. Fardaan deemaa turan bar. Fardaani shaama wadar bira dhaqanii qaraanii gaalii deemanii qaraasaa turan. Arra bakka fardaa san maaltu jira? Kanaa jira jechuudha. Kun footoo fardaa qabaa uumaa. Farda footoo fardaa qaballeedha. Farda 200 wayi. Dargaa Oroodha shaggar. Saniif insha Allahu taala tuunis ni dhufti. Kana kayya kana gaafa jennu yookaan abbaan silaa makiinaan bitamtuuf san naa bitaa jeetii miti. Xabiyaa irraa nama naa bitaa jechuun bitamtu makiinaan. Addunyaan tun akka gaaddiddoo siriiti, nama isii dura deemuu feeti, nama isii jala ce'u dura ceeti. Si galtee naa bitaa nama jiru hin bitamtuuf hedduu xabiyaa irraa. Nama namni illee bitaa fi jeeyyu hedduun bitamtuuf. Nama usee sabbaree wareegama kiyya kafaluun qaba, qooda kiyya baachuun qaba jeetuma dalagaa isaa usee dalagu Rabbiin ni bitaaf hin baata. Arra odoo sheeyni bolola akkasii qabaatanii maal naa godhamuu qabdi, sun naa godhamuu qabdi jaani hin godhamtuuf, namni ajaa'ibee irraa usaan baata. Waan isaan dantaa hin qabneef jecha ni dhufteen baana. Addunyaa dantaa dhabuun akka namni si jaalatu si gooti. Waan Rabbii kee bira jiru barbaaduun ta namaa irraa duroomuun akka Rabbiin kee si jaalatu si gootiimi. Kanaaf dantaa yoo dhabne isiin nu barbaaddiin baana. Sheekha keenya Sheekh Jamaaliin guddaa galatoomaa, ulfaadhaa. Ammallee qabeenya keessan keessa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Qabeenyi keessan keessan qofaa miti, kan ummata Muhammad hunda, kan Islaama hundaati. Nuu jabaadhaa, nuu jiraadhaa. Hanga isin jirtanitti diinis sheekoninis namni diiniif dalagu tokkollee mataa gadi hin qabatu. Qabeenyi keessan qabeenya nama diin mataa ol qabachiisu, ka diin Islaamaallee mataa ol qabachiisu baga qabaattan. Arra odoo isin dhabdanii sareen nu nyaattee hin baanan. Nuu qabaachuun keessan diinii fi nuufillee hulkaa hedduu takka nu baaftanii, galatooma, ulfaadhaa isiniin jenna. Sheekha keenya matooraa fi isaan ka wal ta'u Rabbi nuuf haa godhu. Warra waliin turu Rabbi nuuf haa godhu. Isaa tanarraa kara makiinaa dabru Rabbi nu haa godhu. Oluma deemu malee sheekha keenya duuba Rabbi nurraa gadi noofini. Nagayaan bee galuu malee nagaya Rabbi nurraa hin dhorkini. Balaa takka illee Rabbi irraa nuuf haa qabu. Khayrii hunda Rabbi isaanii walitti haa qabu. Akkasi gaafa garii kursummaan kursii sun firraa sitti darbiti yoo teesse. Qalbii Somaalee tokko ni kuftee darbee tokko. Motora sagaleen isaallee kun sagalee dhiiraati. Ajaa'ibaati. Sheekii qulfii ta'anii jiranii imaluuf yaada gaa jara keenya, assalaamu alaikum. Oduu isinitti haasofnu sheekii kan waliin qofne. Irraa fuudhi sheekha. Biratti obsi, biratti obsi, biratti obsi, obsi, biratti obsi. Amiin. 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 Umurii dheertuu Rabbi haa kennu. Amiin. Umurii barakaa Rabbi haa kennu. Amiin. Amiin amiin. Eegalee jira dhiyoo tanaa taarima keenya guddaa akka Itoophiyaa beekamaa ta'e Sheekh Ahmad Watariin. Dhiyuma tana makiinaa ajaa'ibsiistuu biyya tana keessa jiran. 13,000,000. 13,000,000. Osoo baatiin keenya biyya baatiin osoo 7,000,000. Isaaf nam tokko qofti waliin fidan. Isaaf nam tokko qofichaa waliin fidan. Maashaallah, odoo ammaas guyyaan addan turin. Sanirraa umuran baafadhe. Sanirraa odoo furan baafateen ammaas kun matoora. Matoorrillee akka biyyaatti firstiidha jedhamu. Jalqabaa jechuudha. Maashaallah, afachiisa waan jedhamu jechuudha. Makiinaan duuba hin dhufu. Ammaas aalimman hundaaf ni jiraa waan jettus jala ni jirti. Maashaallah, kan sheeka keenya Rabbi umrii haa dheeressu. Yaa Rabbi, umrii nu dheeressu. Abbaa qabeenyaa Rabbi nu taa'is. Abbaa qabeenyaa Rabbi nu taa'is. Kee jira Rabbiin balaa Rabbi irraa haa qabu. Yaa Rabbi, balaa irraa nu qabu. Sheekh Jamaal malee, Sheekh Jamaal malee addunyaa haa jettu. Sheekh Jamaal Aliyyi malee, Sheekh Jamaal Aliyyi malee haa jettu. Yaa Rabbi, ni gartee kun lafee dugda gartee keenyaatii bakka deemu bakka taa'u yaa Rabbi nu teessisi. Bakka deemutti bakka taa'u yaa Rabbi nu teessisi. Naggada isaa kana gayaan bobbee galu yaa Rabbi nu taasisi. Amiin amiin. Amiin amiin. Nu bareeche Rabbi haa bareechu. Nu bareeche Rabbi haa bareechu. Amiin amiin. Waan inni godhe jee itti imaamate hunda ta gartee bakka geessuuf Rabbi nu haa godhu. Amiin amiin. Deebisaa mijaaf. Amiin amiin. Orma Rabbi haa godhu. Eebbi subhaana rabbika. Rabbil izzati amma.